yoo ati yoo ati ammaan tana lakkoofsa kiyya siifan kenna ammaan tana viidiyoo naa daddawalteen godha. Wallaahi jedhi. Dura naa dawwali. Anin dawwala wallaahi ni kaattaati. Suuraa akkam godheette? An dhageessee? Eey! Okay, waan ani hin feene waan akkasii san hin kenaa qixaxa naaf hin kenniin siin jedhe. Afuriin baay'isa guys afuriin guys afuriin baay'isa. Afuriin baay'isa, afuriin baay'isa, afuriin baay'isa, afuriin baay'isa. Laa ilaaha illallah shabaka. Shabaka. Afuriin baay'isa, afuriin baay'isa. Afuriin baay'isa. Namittii tana harkaa ana fuudha rabbumaa jedha. Oo namtittiin tun hin danda'amtu. Ooyi. Waa waa duuba jira ani hin beeku wallaahi. Wooma ishii tana duuba jira wallaahi obboleessi. Ka du'e illee qabrii keessaa kaasaa jirti nama du'ee jiru. Nama araarama kadhataniif illee qabriidhaa kaafti waywaattee. Kootti mee wayiin sii kennaa jettee qabriidhaa kaafti. Yaa rabbumaa yaati. Thank you galatoomi qaalii koo. Thank you galatoomi. Galatoomi warqii kiyya ulfaadhu. Bannaatachu guys gargaaraani wal gargaaraa thank you galatoomi ishii galatoomi qaalii kiyya. Ulfaadhu. Family top irra qaqqabaa follow naa godhaa hundi keessan. Hundi keessan top irra qaqqabaa follow naa godhaa. Hundi keessan top irra qaqqabaa follow naa godhaa. Qixaatii tokkoffaa. Yoom ana namoota itaatii tokkoffaattanii argaa hin jiran. Guys, copy link itti naa muttaa tap tap. Argaa hin jiru. Ee wallah wallah shabakaa na biraa mul'isaa hin jiru. Obsi hangasuu hangana hangana ani argu. Gootu bahi maalii walloo kayyattu rabbi walaa si haa balleessu inshaallah. Walaa badi bahi. Family bakka nama 1000 san gadi qabaati top irratti jechuudha. Bakka nama 1000 san gadi qabaati. Hundi keessan hundi keessan follow naa godha. Bakka nama 1000 san gadi qabaati. Ammas miliyoona haa gallu mee akkana tuttuqaa gatiin gaafatu family tap tapiin miliyoona haa seennu. Kana yommuu yaadda baaqoo yaaka. Top irra qaqqabaate achitti follow naa godhaani. Lubbu memberii meeqa qabda sila memberiin memberiin 15. Akkaawuntii guddaadha moo ati kama xiqqaadhaan levelii kana seente? Gaafii saba kanaati. Namni 200tti dabalamaa 16,000 haa galu. Daalacha riisaa dhafaatee. Daalacha moo inni? Hin sobi wallaahi. Hay, dheengadda irratti 32 kan ta'e 33 34 hay. Hin sobda. Wallaahi. Kaaniin sila mana digdamii wayii jirtaa miti? Yaa. Kaaniin follow digdamii wayii jirtaa. One punishment. Hello. Dhagaa hartaa widdee. Alo. Dhagaa hartaa miti? Wallaa wallaa qixaatiin na bira 237 261 ati kan kee. Naa hin mul'anne. Wallaahi jedhaa rabbii jedhaati. Wallaahi jettaa sil. Jechuun eegaa naa mul'ifne kaa dubara cubburaan jedha. Wallaahi argaan jiru jedhime. Yaa rafaa ta'e sawwaree sitti ergu wallaahi shabakaa kiyya kun amma dhufte amma naa mul'ise la amma naa mul'ise. 3540. 6 amma naa mul'ise. Hayyee qixaatii tokkoffaa. Shabakaan koo. Qixaatii tokkoffaa. Bakka harka sii kenneen jira. Harka sii kenneen jira. Na Laa dhiifadhu. laa laa. Harka naa kennuun nan baasu laal. Qixaatii tokkoffaa. Waadaa naa galtee boru suuraa kiyya hojjechiiftee mana keessa keetta. Yoo ati misee yoo ati ammaan tana lakkoofsa kiyya siifan kenna, ammaan tana viidiyoo naa daddawalteen godha. Wallaahi jedhi. Dura naa dawwali. Anin dawwala, wallaahi ni kaattaati. Suuraa akkam godheette? Suuraa hojjechiiftee mana keessa keettee gizeen jaartiin tantee deettee mana haadhaa irraa dhuftu surprise kennitaafi. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Maal ta'uufin suuraa dhalaa dubartii biraa si fidee kaa? Wallaahi morma kiyya kanan ofirraa mura malee abadan hin kaa'u kam. Hey! Bootuun tabultii namaa diiguu deem. Jaartii tiyya ta'onnee kanatti laal fah gootee jaalalaan miiccitee bareechitee diimessitee miidhagsitee kanatti jalaysitee tana suuraa achi duba kaayyadhetta. Maal ta'uuf hin kaa? Wayyi. Jee? Of duba kaadhu siin hin jenne bar. Dhiira. Surprise jaartii teetii kennitaa siin jedhe. Suuraa teetiin subscribe jaartii yaa kenna. Ee, surprise kennitaafi. Maal jettee? Haadha siinqee tan Oromoodhaa tan kutaa 11. Maallaqa fidi. Maallaqa fidi. Maallaqa fulus fulus. Maallaqa erginu irratti. Hee? Maallaqa maalii hoo? Haa, maallaqa na ergaafi ani qixaaxa maallaqa na ergaafi. Suuraa kiyya hojjechiiftee gizee isin daa'ima qabattee ola seentu surprise jettee kennitaaf jaartii tanteeti. Laal, amma gartaa asirratti jaartiin tiyya kabaja qabdi. Jaartii tiyyaa tana dhaabishii waa'ee jaartii tiyyaa hin haasayin. Warqiidha Ani jaartii daa'imaan kiyya diida. siin hin jenne yaraa Dhaggeeffadhu daaraa naa. ta'u dazzaba. Dhaggeeffadhu. Laala walla billaan ta'u. Ani Waa'ee jaartii jaartii ani tiyyaa jaartii kiyya naan jedhi siin hin jenne, baraanuu jaartii tantee ta'uun barbaadu an azaaba seenaa odoo argu. Bara akkas hin jenne, dhaggeeffadhu. Jaartii tiyya maqaan dhayinii siin ji'a ana maqaa dhayina Maqaan yaammadhu isii yoo eenyu? feete jaarsa Maqaan naa isii ta'e naan eenyu? jedhe. Maqaan isii eenyu? Maqaa isii hin beeku ani. Wooma jaartii jaamu tanaa laal, wooma jaartii jaamu tanaa dhiisi, feetu jaarsa naa ta'e naan jedhu. Laa laa laa, ansi hin jaarsa ta'uun barbaadu odoo jiru azaaba seenuu hin barbaadu ani. Mee subscribe maaliin godha? Waan goggotuun goggodha. Maali? Qoy, ati naaf hin galle rangaa miti, maal godhi jette? Jaartii tante Osoo subscribe fuutee godhii siin jedhe, dhagaartaa? Osoo fuutee hin dandeettu. Allah. Luka Ee takkaan kaa dhaabaa. Eenyu luka Hayya. takkaan dhaabe? Ana moo? Ee ee. Atiin Qaaqallina kun kiyya moo? kana laaltee na tuffatta. Atiin kun moo? Ee, wallah wallah. Ana moo nama biroo? Taatii afuriin siif kenna. Sa'a 4 kamaalii? Bakka fiixadhe gaan dubbii qolaa wajjin namatti kennan jedhani, Oromoon qolaa wajjin namatti haasawiti. Gizee akkana si laalu jechuudha laal. Mana kiyya Kitaaba seentee lammaffaa. akka warra Liibiyaa deeme sanitti hawaalaa si gaafadha. Kitaaba lammaffaa bar kun bar faayidaan qabu haadha faatee ati guddinuma tana laal, qaama kan kee kana laaltee akkanan jeen, ati namni qaama qabu Ayyaan qabu ni kokkofaati. Dhiifama godhi sorry. Qixaaxa Ani sadaffaa. wannummaan ani wannummaan an kukkufuuf hin jiru isin jedhe bar hawaalaa si gaafadhaa sin jedhe bar hawaalaa hawaalaa akka warra Liibiyaa Oromoon asirra teettee boottee boochiftee Bara doolchiftee. hawaalaa miti wal dorgommii wal fiine yoo jenne bar laal xiqqashuma si gidifnaan bar balta harkumaan achi darbamnaan ni darbamta. Bara tanaaf hin bar gabbinni kun gaarii miti siin jaabaran wayi. Nama dhedhegeessu akkamiin sii godha. Huff hoo jedhan karaa irraa waan gortu natti fakkaata rabbi naa haa dhiisu. Huff yoo jedhan. Hayyaa qixaaxa sadaffaa. Lammaffaa. Qixaatiin lammaffaadha jechuun qixaatiin lammaffaa maal goota beektaa qixaatiin lammaffaadha. Qixaatiin lammaffaadha. Eegi tapha. Qixaatiin lammaffaadha ashaangulliitii tana keessa galta kunoo. Ee?